Wallagga Bahaa aanaalee adda addaa keessatti waraanni mootummaa fi gareen waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuun ijaarame uummata nagaa garmalee dararaa jiraachuu jiraattonni himan. Jiraataan aanaa Giddaa Ayyaanaa tokko raadiyoon Dirree Shaggaritti akka himanitti aanaalee godina Wallagga Bahaa kanneen akka Amuruu, Jaardagaa Jaartee, Kiiramuu, Giddaa Ayyaanaa, Haroo Galiilaa, Haroo Limmuu fi Eebantuu keessatti waraana mootummaa malee gareewwan waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuun bifa garaagaraatiin ijaaramaniin haala ibsuudhaaf nama rakkisuun uummata nagaa miidhaa jiraachuu dubbatu. Aanota akka aanaa Amuruu, Jaardagaa Jaartee, Kiiramuu, aanaa Giddaa Ayyaanaa, Haroo Galiilaa, Haroo Limmuu, Eebantuu isaan kan keessa beektee aanota nama maqaa fi caqasee kana keessatti jaamiyaa guddicha abaa waboo jedhanii isaan ittiin socho'an isaan jalaa ba'ee hanna irratti xiyyeeffatee hanna qofa irratti dalagaa jiru ni jira. Jaamiyaa kana kan hoogganu mootummaa haa taatu, qaambiraa haa taatu, abbaa hoogganu waan Oromoo haa beeku ani hin beeku. Garuu waan achi keessatti ta'aa jiruu fi uummata Oromoo dararamaa achi keessatti kan dararaa jiru waraan mootummaa qofa otoo hin taane waraan maqaa waa bilisummaa Oromootiin illee achi keessa socho'u uummata dararaa jira. Humnaaf godhu kanarratti waan qabatamaa fi waan laf jiru qabna nuti jechuudhaan argaa hoollaa dhagaa hoolla jechuudhaan har uummanni iddoo tokkotti haara galfachuuf hin dandeenye. Uummanni aanota nama si caqase kana keessa jiran waraan as keessa jiru waraan gosa afuri kolti jira. Sun immoo kan mootummaanis kaara uummanni waraan bilisummaa Oromoo kasirri sanaanis hunduu wal reebaa oolanii waltumaa oolan. Gaafa wal reebaa waltumaa oolan immoo kan gidduutti rakkataa oolu, kan dararamaa oolu, kan aarsaa kaffalaa oolu, kan gatii guddaa baasaa oolu. Uummata qote bulaa aanota san keessa jiraatan ona san keessa uummata socho'u. Keessumaa gareen waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuun ijaarame uummata irratti saamicha gaggeessaa jiru. Haadha manaa ukkaamsee abbaa manaa qarshii gaafachuun daa'imman ukkaamsee qarshii humna qonnaan bulaa ol ta'e gaafachuun uummata gidirsaa jiraachuu himu. Haalli mijataan rakkoo uummanni keessa jiru ittiin ibsan waan hin jirreef malee jireenyi uummanni aanaalee godina Wallagga Bahaa keessa jiru hedduu kan qalbii nama cabsu ta'uu dabalataan himan. An dhugaa dubbachuuf akkan qabutti waan achi keessatti ta'aa jiru maqaa waraan sanaan illeen kan ijaaramee uummata saamu kan illeen uummata sanalleen akka malee dararuu jiru haadha manaa lagatti hidhanii qarshii 80,000 50,000 fidii abbaa lagatti hidhanii mucaa daa'im lagatti hidhanii kan san godhusi waan san kan godhaa jiru mootummaallee haa taatu waraana maqaa waraan sanaan laksan keessa deemtullee haa taatu kan mootummaallee haa taatu waan rakkoon uummata sanarra jiru waan fi lafti uummata Oromoo akka inni cal jedhee ilaalee dhiise ani hin beeku malee waan san keessatti ta'aa jiru cufa osoo dhugumaan neetwoorkiin achi jiraatee bosona Oromiyaa achi keessa jiru keessa yoo deemte nama du'ee ciisaa jedhu gaafatu. Waraanni mootummaa humna hidhateef odeeffannoo kennitu jechuun uummata yoo dararu gareen waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee ijaarames isintu bakka jirru waraana mootummaaf hima jechuun gidduutti uummata du'aa fi adabbii qarshiitiin dararaa jiraachuu himan. Obbolaan lamaan mootii dhaabaa fi lammii dhaabaas bifuma kanaan aanaa Giddaa Ayyaanaatti waraana mootummaan ajjeefamuu eeran. Isaan kun yoo qaban isin ajjeesuu jedhu. Isaan kunis yoo qaban isin ajjeesuu jedhu. Qote bulaan laga san keessatti dararraa hin taane arguu jira jechuudha. Lafa ijoolleen kun itti boqottetti isin uummata waraana as keessa toskee nyaachisu, waraana as keessa toskee hobaasu isintu waraana kanaaf eeruu kenna jedhee waraana mootummaa gaaf gadi bu'u uummata qote bulaa laga san keessa jiru hunda dararaa oola. Isaan sun gaaf dhufanis kan maqaa waraana bilisummaa Oromoo dibatee achi keessa jiru hundumti immoo lafa nuyi oolle lafa nuyi gallu hunda kan waraana mootummaatti himaa jiru siinii jedhaniitu yookiin mucaa qabanii yookiin immoo haadha manaa qabanii qarshii hamma kanaas hin adamne waan kan gootaniif jedhaa qote bulaa hoomaa nyaatee buluu hin dandeenye hoomaa hojjetee argachuu hin dandeenye sa'aatii kanatti xaa'oo tokkollee fudhatee kafacaasee hoomaa tokkollee haramee galchachuu hin dandeenye qarshii hammana hin jedhamneen adabanii uummata Oromoo lagsan keessatti dararuu jira jechuudha. Akkamitti quba qabnutti ijoolleen amma nuti kaasuu jirru immoo ijoolleen qaamaan beeku ijoollee waliin guddateedha. Ijoollee kana immoo waraana mootummaatu
ijoollee sana iddoo tokko raashanee Uummanni waraana bilisummaa Oromoo haqa uummatichaaf qabsaa'u waliin ta'uun waraana mootummaas ta'ee hattoota maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ijaaraman of keessaa baasuuf qabsaa'uu akka qabu kan dhaaman maddi kun dhalattoota Oromoo beekanis ta'ee osoo hin beekin gurmuu saamtotaa keessatti ijaaramanii uummata isaanii miidhaa jiranillee gocha badaa akkasii keessaa bahanii haqa uummata isaaniif akka qabsaa'an gaafataniiru. Uummanni Oromoo uummata maqaa tokko faaratu uummata isaaf hin qabsaa'aa isa duukaan socho'aa jiru sanarra qabsaa'uu qaba jalqaba agartee warra dhugaa uummata Oromoo qabsaa'an san duukaan hattuu fi warra ofiif ayyalaallattoo achi keessa sochoosan of keessa baasuu qaba. Gaafsan beektee kaa diina jedhee ittiin wal falmu kanaan addaaf adda wal qabu hin dhaqqabu beektee gaafsan dubbiin tolti. Saniif hattuuf gantuun achi keessa ba'uu qabdi. Maaf seete ijoolleen amma wareegamtee haadhoon boolota kotta walamte kun beekte osoo waraanni bilisummaa Oromoo ka dhugaa uummata Oromoof qabsaa'u jiraatteeti du'aa afuu dandeessitu beekte achi keessa kan jiru garuu hattuuf gantuu jira beekte hattoota qofaatti jira beekte ka uummata Oromoo darrattu qofaa jira beekte lolteellee ka uummata Oromoo irraa baasuu hin dandeenye jira beekte gaafa waraanni mootummaallee gad sana imalu beekte ka iddoo gadhiistee baqattee uummata aarsaaf kaffalchiistuu jira beekte saniif uummanni Oromoo haralleen boorillee ka dhugaa isaaf qabsaa'u san irratti xiyyeeffatee isaan san deeggaruu qaba. Kan immoo uummata Oromoo kas osoo hin beekin osoo beekuullee ka sobaanillee namni jaajessee burjaajessee fayyadama dhuunfaa isaaf kan saatiif jedheelleen of duukaa hiilsee uummata waan hin taane ijoollee waan hin taane hojjechiisan jala baatee jalqabsoo dhugaa sana deemuu qabdi. Naannoo Oromiyaatti beelli dhokfamee lubbuu namaa galaafachaa akka jiruu fi deeggarsi lammiilee hongee fi beelaan miidhamaa jiraniif godhamuu akka qabu Koongirasiin Federaalawaa Oromoo KFO'n gaafate. Paartiin Koongiresii Federaalawaa Oromoo KFO'n ibsaa gayyajaa bara 2022 baaseen godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti waqtiilee roobaa afuriif walitti aansee roobni ga'aan dhabamuusaatiin wal qabate waggoota 3 darban keessa hongee uumameen bu'uura jireenyaa horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa kan ta'an loowwan miiliyoona tokko ol dhumuu eere hongeen dheerate kun qabeenya qofaa osoo hin taane lubbuu namaarrattis balaa guddaa kan uume ta'uu ifoomseera. Mootummoota gamtoomanitti biiroon qindeessa dhimmoota namoomaa Oochaa damee Itoophiyaa gabaasa adoolessa bara 2022 keessa baaseen biyyattii keessatti lammiilee miiliyoona 20 ol ta'an deeggarsa midhaan nyaataa hatattamaa akka barbaadan kan yaadachiise KFO'n kanneen keessa uummanni lakkoofsi miiliyoona 3.3 ta'u godinaalee gammoojjii kibbaa fi kibba bahaa naannoo Oromiyaatti kanneen argaman ta'uu KFO'n Oochaa waabeeffachuun ibseera. Namoota sababa hongeen beelaaf saaxilaman keessaa harki 3 daa'immanii fi dubartoota ta'uu KFO'n ibsee waraana godinaalee lixa Oromiyaa giddu galaa fi kibba Oromiyaatti adeemaa jiruun wal qabatee qonnaan bultoonni oomisha isaa oomishuu fi daldaltoonnis akka fedha isaaniitti socho'uu dhabuun rakkinicha daran hammeessuu hubachiiseera. Mootummaan Bilxiginnaa xiyyeeffannaa fi qophii gahaa taasisuu dhabuusaatiin rakkinichi babal'atee sadarkaa kanarraa akka ga'e KFO'n ibsee jira. Waajjirri busaa gonofaa godina Gujii aanaa Sabbaaburuu akka lakkoofsa Habashaatti hanga adoolessa 25 bara 2014tti daa'ima waggaa 2 fi manguddoo ganna 55 dabalatee namoonni 12 beelaan dhumuu ibsuusaa kan eere KFO'n sababii beelaatiin lubbuun namaa darbaa osoo jiruu odeeffannoowwan akkasii mootummaan dhoksuuf yaaluun garmalee isa gaddisiisuu KFO'n ibseera. Sabaa himaalee garaagaraa fi qaamolee bulchiinsa mootummaa sadarkaa gadiirra jiraniin uummanni beelaan du'aa jiraachuun yoo mirkanaa'u qaamni mootummaa sadarkaa olirratti argamu miidiyaalee harkaa qabutti fayyadamuun sobaan waakkachuun sirrii akka hin taane ibseera. Haala qabatamaa amma jiruun deeggarsi hatattamaa lubbuu baraaruu yoo hin godhamne lubbuun dabalataa baduu akka danda'u yaaddoo qabaachuu eere humni aangoo mootummaa to'atee jiru waakkachuu dhiisee itti gaafatamummaa fudhachuu akka qabu ibsi KFO'n baase kun addeessee jira. Dura taa'an Koongiresii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa filannoo Keeniyaa taajjabuuf Naayiroobiitti argamu. Keeniyaan hokkoraa fi jeequmsa filannoo booda uumamuu keessaa bahuun biyyoota Afrikaa sirna dimookiraasii gaarii gabbifachaa jiran keessaa tokko yommuu taatu filannoo biyyaalessaa Keeniyaan pireezidaantii biyyattii 5ffaa filachuuf hagayya 9 bara 2022 gaggeessitu irratti adeemsa filannoo biyyattii taajjabuuf kan affeeraman dura taa'an Koongiresii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa kaleessa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii galuu isaanii KFO'n beeksiseera.
filannoon biyyaalessaa keeniyaa dura taa'an koongiresii federaalaa oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa taajjabuuf affeeraman kun filannoo biyyattiin pireezidaantii ishii shanaffaa filachuuf gaggeessitu yommuu ta'u filannoo kanarrattis itti aanaa pireezidaantii ta'uun marsaa lamaaf kan tajaajilan Wiiliyaam Ruttoo dabalatee kaadhimamtoonni 4 pireezidaantii keeniyaa shanaffaa ta'uuf kan wal morkan ta'uun beekameera. keeniyaa karaa gubbaatti kan guddatee fi yuukeetti ammoo boolla awwaalaa qotaa kan ture Profeesar Ganna 63 Joorji Wajaakoyaa kaadhimamtoota arfan pireezidaantii keeniyaaf dhiyaatan keessaa tokko yoo ta'u wayita duulana filadhaa gaggeessanitti filannicha kan injifatan taanaan summii bofaa jedhaan waraabessaa fi maariwaanaa gara biyyoota alaatti erguun keeniyaa addunyaa irratti adda duree akka taasisan dubbachuu isaanii ijoo dubbii ta'aa tureera. Walwaraansa kaaba Itoophiyaatti adda bilisummaa uummata Tigraay fi mootummaa Bilxiginnaa gidduutti taasifamaa ture karaa nagaan furuuf mariin qaamolee lameen gidduutti taasifamu hooggansa gamtaa Afrikaa jalatti ta'uu akka qabu mootummaan Bilxiginnaa yaada kennullee addi bilisummaa uummata Tigraay garuu pireezidaantiin keeniyaa Uhuru Keeniyaataa maricha irratti akka hirmaataniif fedha qabu ibsuusaatiin dhimma Afrikaa irratti dippiloomatii olaantuu Ameerikaa kan ta'an Mooliifee mariin nageenyaa mootummaa Bilxiginnaa fi warraaqsa bilisummaa uummata Tigraay gidduutti adeemsifamu filannoo keeniyaa booda akka gaggeeffamu abdii qabaachuu isaanii Ajaans Firaans Pirees gabaaseera.